سيريبا أما سنتي يا راجل إراكم قبل Kopilinki tabi gura. Nino kan nanya dia mah. Wini ti yo torbata na rafuti amma wini torbata na takabade dufetan. Nabira ko bate ala tuyu. Amma ti wini torbaki ya kana fudatu edda. Tabi ma kuda jaran. Wini ti ya tan bicak ka fudanni bas. لا إني لما تلمني والباساتيني وكراوي أكنا يدني يورب نولا في سيهم بين نوين عنجل كانوا من قالوا كده غاية كو جذبة جرا برا في مكان على فسو والله فايدة كابو سنين كده فايدة تكن كابو سو في ديجو تيبا كان جرا هل كان تا بولني كويا ربا بولني ساعة سلا كويا نمي نما بولن كنا نواون نجيب Tap gora jara na bes tap bicha gora. Kopilinki gora. Ya yun adab dinara nun jettu. Kairo kesa kara umon ne kan yo wajeba wandra ti tiga wala se kare kairo. Please inde mina na fira. La goli hiya kana le asumana guta. Fatiye welcome ana ya. Fatu ana hadufu wallah. Habibti. Fatu ti ayo si argu. Jechan kabu garabbi. Galgala sila yu isani jecha saat isan riba ka anjede Ethiopia saat isan riba ka anjede ti UN ninjara kuban antune saat isan. Akali tasdesa arriba se. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. فتوتي يا كمير تنجاتي. أقول لك كنت تقاي فينا كنت تقاي ويني صور بكاب ويني صور بس أنا رافونا. تاكودا. دوائي ناقدي والله. أنا جاب هارا كايرو دقيقة وكان أنقذ جنيه سنجر رواية تاكا نندب بغيريني والله. Asito semuanya dosa orang kau tak kain lagi pakai jiran di wajah kasih sebenarnya apa? Tapta bilang injuru tapta mau kuda bakka. Ilaa gooti tiyallee naa guutuu diddanii xiyyaara irra kaadhee qaata sa'a meeqa irra jira si. Gara dolara wanno nagarsi Kenya dona. Masunde devse chile kate wasa sente kate ya ikutara. Ya doga. One love. Masalam no? Are please tab ko dada wini torbe rafuna. Please tabar kutab. Wini maturbati ya tana kana rafuni. Achi namni isa ka isi mo eggati waan isin ajaa'ibu. Dhumarratti wini narraa fuudhan. Wini torbati ya tana kana rafuni.
Taimingi dhumarratti wiini torbaatana. Wallahi fatuti maal siin jedha Habiibti. Wallahi fatiyye. Qalbi wallahi galatoomi maal siin jedha jechan qabu wallahi galatoomi Habiibti. Fatuti wayyo. Okay, tabora. We need a tap screen. Galatoomi ulfaadhu. Fatiyye wallahi jechan qabu fatuti galatoomi qaalii namaa. Baga Simote. Fatiyye inti as keessa jirta. Wallahi rakkoo takkan qabu. Anu yoo qabaadhee jedhee maal waa cabbisan. As keessa jirta wanni kiyya keessa. Wallahi yoo takka wannan jedhu raayyaa. Lakkoo sannaa midheesseetiin jedhu maal rakkoo qabattee ta'anii gara sitti irra kadhu gara mallaqa. Nama bicha osoo naannoo. Hani waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Nagarre hani lovi. Amma si arge dhuga. Aya ishi bakka yana jira. Mee bakka isatti dawalee akkasii dawalan. Walla beefati yani. Bakka jechan qabu dhuga walla. Aya jaalate. Aya ishi. Ara taab godha kana kana mu taab godha. Ababu afuri. Ababu na haname. Ababu afuri. Namni bira fatu jirra galatoma. Namni bira namni tokko. Ana filawari guuti. Ana galatoma. Wini saddeq qabdi. Ababa guuta. Thank you. Galatoma. Galatoma wallah. Naangune ana malee balleessiste dabili ispeetanan jihana. Ana naagute. La atunatti leencanii beektaan. Tole. Rabbiin bari takitti akka leencaa warra rabbiin adeenya tiktokii kana keessatti. Dabiliidha amma kuni. Oromummaa walitti qabnu warra rabbiin fuudhee malee sinaa godhee bar ati anaaf waa hundaa. Galatoomi. Olmaa kan kee madalaqaa. Wal qabannee kan aadaa keessa shaakee jennaan yaa. Xayyaara lama laaf goolii kaayadhe naanguunne. Anu qurxummii shan kaadhe lama argadde sadiinaaf. Aywa ati argatte ani hin arganne dhugaa xayyaara lama kaadhe sa'aatii meeqa? Warri na gaafattan koottati laaf goolii kiyya naa guuta warri haadha faatee na gaafataate. Xayyaara kamaalii qabattee xayyaara 5,000 sana abbaa lama kaayadhe. Jeetti akka matarra na fiigu fedha dhugaa. Birisa jaalatu wannoo koomenti baay'ee qabdi. Wannoo qaqaamaan jaalatu nama muraasa. Fatu walla fatiyaan immoo fatiyaa isii qani awwala mana reedititti gasti na taphachiisa. Suni bee wallahi hin jirtu rabbi umrii isii haa dheeressu wallahi. Isiti waa'ee handarii rabbi haa dubbatu. Handariin kam? Handarii takkatu jira wallahi. Ani hin beeku. Handarii maal? Haniin waan ofii afaan kee qabinurraasi. Ani dhaqus gadiin gata koomenti. Gata koomenti. Ani ati yoo leencanaa kennite kooyi. Ani apa kairo kana
gadhiisee biyya deebee biyyarra Dubaay deebee naga kiyyaan jiraachuu barbaadaa yoo ta'u tanaa ta'a. Uummata Na fudhu anumaan badee kara deemte mara. Siidhaa fi wannoo mataarra wal geette wallaa uummata sitti fakkaatee rabbii jedhee ani maaliif kaayiroo keessa waggaa 8 waggaa 9 waggaa Mistira yaasaa artaati yaa rabbi nama mi. Mistira keessa dantaa keessa wallaa. Maaliif akkanatti ta'an jedhaa uummata wal kilaa yoo ati caammaa haaraa godhattee gabbaatu akkas deemti. Yoo ati waa qabaatte akkasitti deemti. Fatu wallahi. Maarallee jalqattee. Leenca qacaalu wallahi. Fati yaa ta'u jecha hin qabu wallahi laazim. Jettiin irra yaaste suuraa kan kennu ergisiidhaa si hojjechiifnaanii baati biroo. Ano suuraa si argadhe mormarratti hojjechiifadha dhugaa. Fati yaa tiyya galatoomi wallahi galatoomi. Ulfaadhuu sin jedha. Wallahi galatoomi ulfaadhe wallahi Fati yaa tiyya. Fati yaa suuraa kamiiseen jarannaa ergisiidhaa si hojjechiisa. Fati yaa rabbi umrii si haa dheeressu bakka jirtutti nagaan galii. Iji hamtuu sirran bu'inaa biifti yaa galatoomi wallahi. Gizee hedduu na tabsiifti. Wallahi galatoomi rabbi qalbii tee si haa gammachiisu. Namicha kana biloogii godhe jala. Kami? Kami jedhu? Kamtu na bilbilaara na subhanallah. Wayyee Fatiyyee tiyya wallahi. Rabbi si haa gammachiisu bakka deemte maratti gammadi. Gizee si hojii tapha gee yommuu wannuma lama maal filaawariin jillu ture eessumaa dhufti njaa nama biraati hojii filaawarii lama takka na gaafata. Wallahi na Fatu anaafillee ergi bakka. Anaafillee ergi. La anaan jette isiin anaan jette amma kinoo Fatii irratti wal loluun amma. Na ergi wallahi Fatii aanallee keessaan asirratti. Kami nama rindu. Gurraacha amma dhufta. Galatooma. Inshallah. Ingiliffaan beekte inshallah amma akkana ittaami haasaa jirta. Nama tokko ergina nama bareeddu ko. Dabiliidha amma. Anaafis hin ergite anaan jette malee silumaa siin hin jenne. Mataa reediyo. Gubattee kaardiin isii didee wallaan natti ergiti keessaan of hojjette. Anillee amma suuraa siif naa ergite jennaan ala tuuli jaalattu galatoom. Waan dhufii beri amma. Galatoomaa wallaahi. Sabai bashannanaan wallah. Andarri qabeetii miti baru wallaan Fatuutiyya jecha hin qabu wallaahi naaf jiraadhu bakka jirtutti qaalii nama. Halkan rafanii guyyaa ammoo halkan taa'aa bulanii guyyaa rafaa oolu. Ana halkan isaan gabbayanii deeman sararbii jedhiti. Eessa laalee arga jedhee deema. Halkan sana olii gad deemuun jaalladha. Ammallee taree deebee kaayiroo kan keessa osoo agartee deemtee yeroo osoo bakka muka karaa dheengatte isa laannee saanfaa jechuudha asiin duuba osoo baatee dhandhaanii kanan bareedu. Uummanni ammoo sodaatana fakkaatee akka waan sheexanii dha'ee masrii waajji gootee dhimaatii maashin koppii gidduu gurguree hundeessa. Malee wallaahi qarshiidha. Ati firoo eessa aboo asii gabbaatee timaatii. Amma anatu siin deema bakka iyyi feeti. Anatu siin deema amma bakka feeti. Firoon akkasuma ka. Firoon kana zikkedha kana zikkedha kana zikkedha. Wal iyyisiisaa firoodhaan deeman. Anammoo nama singilii barbaada kan jiraan akka. Abibti firoon akkana harka qabatee osoo siin deemu maqaan hin balleessin. Osoo naannoo fi siin jedhu. Yeroo makaraa deemtu jechuudha.
seenaa dhabu seenaa kuma kanan deebiti kanan deebiti maaltu cinqaa kana naqa namus nuti akka turree wataarattee deemtu barbaada. Gurraacha join gootee baatas. Gurraacha. Gurraacha join ma godheetiin baa wallah. Jaalatu ofiin jaalatu. Ara la ina jaalata garuu. Beeksisa beekaa. Jedhini. Taphachiise. Taphachiise wallaan. Haati faatatiif gurraachan yoon idaadha na fakkaate si. Guyyaa ana darbee ji'a keessa 500 koini 500. Koini 500 doolaara darbee ji'a keessatti. Nama hin qabu anis deema mana jala. Allah wiini sagalii narraa fuudhan a'uuzubillah. Gurraacha wiini sagaliiti anarraa balleessan si. Wonno nagee. Dhufeeti wiini sagalii anumarraa balleesse wallah. Dingila ta sheexanni haa fuudhu nagge. Dingila maal qabdaan Dhiira muudhala sila namni sun. Taap manaa godha. Wanda wayini kauma TikTok isan kana wali qabattee takka faati deemta mesin beektan. Meeqa wali qabattee. 30 torba wali qabdee wayini 57 hattee saamte rabbiin isii haa beeku. Achuma tokko dhaqee raafuu eegaltitee walla anuu akkasuma nan gaddisiisa. Anoo qaanii tokkollee isima asuma fudhate narraa wiini meeqa sila wiini meeqa sa? Giiftaan isii kanaa dide taanaa jettu. Wallaa dhugaa. Amma Fatiyaan na jalaa deeme malee gurraachi osoo taa'ee na laalu dhugaa. Wiini kan ta'e buloo torshanii ol qabate taanaan baqatu. Ana bawa nabageta namni wannan akti guddaa moyatanii yoo naqaqa'aniitiin jedhani rakkoo qaba wayinti yabate. Waan xiqqishuun na jalaa baddee biram. Antii tokko akkas gubadhee iddoo Filis koppileen. Kopena jala seenee baay'ee hawwiin kan hin jaanfa ba'ee jira. Filaawariin dinni tun maaliin jaa filaawariin sadii kaa. Siyaadee jira. Siyaadee jira jetti. Abaaboo sadii namni qabdan jirra hunda baachaa. Isii malee isiin amma nama qabdi bakka tumamuudhaan. Jaannati. Namni biraa tokko guutaa. Ati eenyuun janajjanta akkanatti subhaanallah. Hanuu iftuu ooroo galatooma amma namni jiru ka namni puushi godhu. Si ofirraa baasii bani. Habtaam godhaa. Inshallah rabbuun keenyaa haa godhu. Wallaan haa godhu. Rabbiin kaleessa dhagaa. Nama qabu. Bawadda ayyee deemashi. Har'a gastii isinii bana. Gastii isinii banee si wajjifataa jechuu barbaada beeqa. Kootta.
Allah'ım beekam inşallah. Fatiyyee deemtee dhuftee qaaliitii qaaliif nama gaarii Kennaa gadan deetteen bilbilii dubbisiitii onna jedhiin. Kalimaan godhameetta kallattii hundattuu an baay'ee na jaalatan. gastii kootu mee fatu koseen gastii koottaa lakkoofsa tokko barreeffadhu ol harkisa. Intaloota namaa gadi hin qabne silaati. Eessan gaqqaba gara gaqqabuun hin jiru. Fatiyyaa koo lakkoofsa tokko barreessi. Hin deemtee. Hojiirra jiraatu oltu waan ofii. Janaa hirtisii. Jaarsuma kiyyarraa naa gori jedhin. Jaarsi haatamuu eegalee giftiti eeggadhu sirriitti. Namni 230 kun namni takka maqaa nama takka azalatti barreessitee maqaa nama takka bilooki. Wallahi billahi maquma nama takka azalatti barreessina maqaa nama tokkoyyuu hin barbaachisu. Akkasitti deemi tapha kee tapha dabboo gasti maal goona miti. Tapha. Namni hin jiru bee namni na taphachiisu hin jiru. Fatiyyaa yoon ta'enitti. Fira afaanii bichaa qaba. Oye waan rabbiin beekanu godhe rabbi akkuma Fatiyyaa fide kana kabiraallee danda'a bari hin beekamu. Oye Adamu. Maqaa kiyya barreessa homaa rakkoon qabu. Maqaa kee hoo silumaa sirriitti hin qabatu. Kiyya barreessa. Akkas yommuu firootaaf taphee goonati deemi tapha taphadhate ofirraa. Hin jiru bee namni bakka taa'ee rakkoon qabu akkanumatti taphanna. Laayif gooliin kiyya naa guutame moo guutamne? Ana na bira mul'atu maalifi? Tokko hafetti lama kaa'etti. Lama kaadhe tokko hafeessaa tokko kana naa guutaa bakka. Mee eenyutu jeettii kana matarra na oofee na ari'a. Keessattuu anaaf kadhadhaa keessattuu anaaf. Akka guyyaa tokko nu godhu deemsa kenna kiyyaaf kee. Abiitti tiyya ilma wajjin biyya kanatti rakkaturra yaa rabbi dafiiti asuma keessaa na baasa. Ilmi isii gaafa guddatee jedhee haadhatii jedha qabsiraatti baadhataan kana hundaan qabu. Amshin rabbis illee rabbiin jaarsa gaarii, jaarsa bareedaa, jaarsa haala amala qabu rabbis yaa kennu. Hani du'aayii godhiifi. Hayroo keessa jaarsan fedhu rabbeeni hayroo. Rabbiin bakka ati yaadde maraasi haa ga'u. Aamin jedhe wallahi du'aayin tun gahe. Du'aayin namaa godhu immoo ni qeebalamti beeki. Garaa qulqulluun namaa godha. Osoo ati hin beekin Kanaadaa jirti keessi haa dhaga'an ibbo. Aamin jedhi. Turi yadi hojiisa aamin hin jedhu. Jaarsitti hin kadhanne. Yaa Rabbi waan ofii baqaraatti heerumsiisi. Jaarsitti hin kadhanne. Eenyu baqaraan kami? Ishee Kamaal immoo. Hani ishee baqaraa ta'an isin? Isimatu jedheeni bar maqaan isaa akkasii miti akkana naan jettee natti himtee bar. Biiftuu Odaa. Aamin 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 wallaahi rabbii yeroo kalutti rabbi achi na haa dhaabu. Inshaallah. Abdii qaba rabbii kiyyarraa. Wallahi ni Kiroo kiyya wajjin. Akkuma fuulli kee ifu kana keessi keetillee ifa wallahi ni dhaabatta afaan rabbiiti yeroo gabaaba keessatti. Waan ofiillee Amshira inshaallah. Bakka rabbiin dhaabatan aman jiranii ma dhaabatanii beekteen turan malee. Waan ofii. Bakka dubbiyyachoo bakka gabu'een doonii deebi'ee nyaata.
Indoomi nu nyaachisu adda. والله قاطعت عنك شيء ما سألوا Aamin aamin warri du'aa inaa godhaa jirtan aamin aamin yaa rabbil aalamiin. يلا Aamin isin jalaa jedhe. أنا براسي في ذلك Du'een jettu reen. لا لا والله قال waan ofii Aamin aamin wallaahi du'aa inaa godhaa jirani aamin aamin wallaahi yaa rabbi. Akkuma keessa kiyyaa kana naa godhi yaa rabbii kiyyaa. Waan ofiisi waa maarti. إنه مثلا na waakatte Ani intaloon na waakatte si wakkataa arti rabbi reefi sabrii barbaree osoo hin sabbarti dhugin tanaa jedhuuni barbaree dhugee bar aamin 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 yaa ummata kiyyaa ummata garaa nafarra nama rabbiin irraa qeebaluun beekani aamin wallaahi galatooma ati maal godha waan ofii kootu as ba'iiti guutiif tokkichaafe kan kootu tokkicha kanatti naa guuti kommee asirra taa'u hordoftoonni kiyya takka fataa siinaa jedhu kootu kai dhufaa jirti hacha jiraniiti amsi rabbi aamin aamin wallaahi du'aayin isiin naa godhaa jirtan aamin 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 yaa rabbi live golif yoo haa naa guutaa dhugaa hanu hin dubbattu waalaikum salaam warahmatullahi waan ofiidhaan wabarakatuh kootu jedhii nammaa namni guuta yaamin as baasin dhufanii namni ka'uu dadhabde lafa ciisnan ka'uu hin dandeettu Kama kami hin dandeenye dadhabdee godhin taloon. يسوس يا باتي ما تملا a'uuzu billahi min shaytaan rajiim qaallitti waan wayita dhageettaani waan isin jettu Dhaga'ee bar deemu heddii bar guyyaa gabaabaa keessatti deemanaan jette. tokko wanna jedhee miseejji nagaan nu kottu nagaan nu kottu jedheeni dhiisime ana galchee birisii miti Ana jetti. si yoo duraa dhabe waan Anaan jetta taloo. Nama waliin gortu dhaggeet ashiin si bo'eetiin barasta. Amolii arabni sitti kennite walii liin doofte asi goora. Anaan jedhaa jetta intaloo. isiin Hidha hospitaala keessa. jedhe Achitti ashi jettee gisee eegantu qorri keessa galti. Wallaahi osoo namni keessuma waraana. kootu kootu Waan ofii waan nuti kootu shina godha Maal godhan? kootu anatu godha Maal godhan shaanaan? waan mataani godhanna kootu akka sani asirra ijoollee fataa godha Shaanaan a'uuzu billah